biqiltuun faayidaan isaa daran guddaadha jechuudha. Tokkoffaa dhaabnee gaaddisa biyya kanaaf ta'uu danda'a. Kan dhaloonni itti boqotu. Itti aansuun biqiltuurraa gaaddisa qofa osoo hin ta'in nyaatatu argama. Nyaata soorata jechuudha. Kanaaf biqiltuun gaaddisadha. Biqiltuun soorata nyaatadha jechuudha. Faayidaawwan akkasii kan argachuu dandeenya jechuudha. Faayidaan biqiltuu baay'ee magaalaadha baay'ee faayidaa kenna. Bareeda magaalaa bareecha. Namaafis ijaafuu hoolaalam baay'ee das namadha. Gaaddisa sin ta'a. Ankunin sukun haaratti itti galfataa irra ta'a tokko irra taa'uun illee nu biratti dhowwaadha. Faayidaan inni qabu inni jalqabaa qilleensa nagaa biyya keenyaaf laachuuf nu gargaara. Inni lammaffaanii bokkaan illee yeroo isaatti eeggatee akka roobuu fi madda borkaa harkisuu keessaa isa tokkodha jechuudha. Qilleensi wangeen biyya kanatti bu'ee miidhuu hin danda'u ashaaraan magariisaa kan jiru jechuudha. Inni itti aanee jiru turizimiif illee kan ooludha jechuudha. Namoonni biyya bakkee irraa dhufanii daawwatanii kan ilaalanii madda galiillee ta'uuf kan danda'udha. Ashaaraa magariisaa biyya keenya magariisa gochuudhaaf qilleensa tasgabbaa'aa fi oksijiinii tasgabbaa'aa akka qabaatuudhaaf waggoota 5-6 kana garmalee gaggeeffamaa ture akka guutuu biyyattuu jechuudha. Akka carraatee bulchiinsa magaalaa Galaanitti bakka ani jiraadhutis ashaaraan magariisaa hawaasni guutuu jaarsa maanguddoo jaartii dargaggeessa otoo hin hafiin waggoota 5-6-8 kana ashaaraa isaanii buufachaa turan jechuudha. Sana qofaa miti biqiltuun kaleessa dhaabne har'a itti boqochaa jirra jechuudha. Gaaddisa nuu ta'ee jira jechuudha. Gaaddisa gaarii biyya kanaaf ta'aa jira jechuudha. Akkasumas biqiltuun kaleessa dhaabne har'a soorata nuu ta'uudhaafis qophii gaariirra jira jechuudhaan barbaada. Faayidaan isaa garmalee guddaadha. Biqiltuu kana baay'ee dasneedha hoon dhaabu kana. Ammas namnis akkasumatti das jechuu qaba. Das nameedhu akkanatti hoo argan kana garuu das nameedha. Waan hin taane qoshaashaan asirratti dabre ani amma kana hunda asii duubaan jiru hunda oduun sirreesse jaraa oduun sirreessise dasneedha beekta. Nan sirreessisa immoo beekta. Kana irraa haadne irraa haamne. Kana dhiisiti. Ashaaraan magariisaa biqiltoonni nyaataaf oolan illee ni jiru. Biqiltoonni nyaataaf oolan ni jiru. Daandiirra dhaabamanii as keessa yoo dhiman illee ni jiraatu. Namoonni beelan illee irraa kan soorachuu danda'anidha. Akkasumallee bakka bashannanaa namoonni keessatti boqotanii soorata garaagaraa fi kanneen gaala qabanii ta'anidha. Walumaa galatti biqiltuun bakka bashannanaa fi faayidaa gurguddaa kan kennuu danda'udha. Guyyaa wiixataatti biqiltuu akka guutuu biyya keenyatti dhaabuudhaaf qophii guddaa taasisaa jirra jechuudha. Lammata ijaarsa dargaggeessaa qabnuun jechuudha. Jaarmiyaa adda addaa ni qabna, caaseffama adda addaa qabna waan ta'eef dargaggoodhaan kun hundumtiyyuu waliin qindaa'ee waliin tokko ta'ee guyyaa san halkan guutuu kaasee haga galgalaatti biqiltuu kana dhaabuudhaaf waliin marii guddaa, waliin qophii guddaa, waliigaltee guddaadhaan jirra waan ta'eedhaaf seenaa kana immoo xumuruudhaaf dhibbatti itti milkoofna jechuudha. Miliyoona 800 kana ganamumaan dhaabnee fixuu qabna. Maali hunduu baahuu qaba. Hunduu bahee hojjetaa mootummaatis hojjetaa hin taanes dhuunfaas ta'e biqiltuu kana oduu dhaabe baay'ee biyya keenyaa sirrii qaba. Baay'ee biyya keenyaa hin sirreessa malee hin guddisa malee gadi hin qabu. Akka kutaa magaalaa Kooyyee Facceetti biqiltuu sana dhaabbachuudhaaf nu beeskifamee jira. Isa dhaabuudhaaf qophii hunda xumurree ka'ee jirra. Nullee akka gahee hojjettoota kunuunsa biqiltuu hojjennuutti qophii hunda xumurree biqiltuu qopheeffannee buufata biqiltuu keewwannee jirra. Hanga jedhame sana dhaabuudhaaf qophiirra jira nunis.